Ashamaa harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota Leensaa Mul'unaa faamilii jirtu nagaa keessanii. Ani nagaa kootii galata Waaqayyo. Daawwattoota kiyyaa akkam jirtu fayyumaa bifa mucaan qofaa qaba. Nagaa keessanii jirra galata isaa. Daawwattoota kiyyaa itti gadi ba'ee hin beektu. Daawwattoota kiyyaa na dhukkube jechuudha. Xiqqoo nama inni dhukkubee jira. Ana dhukkube. Qufaa ilanyaan nu qabatee jira jechuudha. Maal goo? Maal goo saree? Gaafa nama dhukkubu jechuudha. Otoo daa'ima nama biratti dhukkubuu baate dhugaa baay'ee tokko filatamaadha jechuudha. Fuudhi beekoo kana. Isin achi fuudhi. Shurraabis fidiif shurraabii sanan qayyaraa biif. Garuu har'a na dhiqata. Biiftuutu waxii waxee nuu laata. Biiftuutu mana keessa siifachuu gugguufaa jira. Biiftuutu mi'a dhiqaa. Biiftuutu waxii waxaa. Kana baabariis. Kana keessa jirra jechuudha. Na dhukkuba. Oo baabbaa konaa nana. Ila doo ila doo baabbaa ila bochoo koo ila doo saree koo. Maaloo gaafa nama dhukkubu dhugaatii daa'imman. Oo anaan kanatti haguulu. Saree koo koota sigaa bakka sigaa ishee saree koo. Biiftuu kee faana xabbaa manatti. Daawwattoota kiyyaa mataa koo mataan na dhukkuba jechuudha. Mataatu baay'ee tokko na bowwaafata. Na dhukkuba jechuudha. Guyyaa lammaffaa kooti jechuudha. Ciiseen jira kun akkuma argitan kana Waaqayyo si amaaru jedha. Kunoo gaabiidha amma. Baabba beenu biifoo maaloo achi qabu. Lakki gurbaa. Lakki baabbaa koo. Lakki saree koo. Beenu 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 ani fuula kootti shafaafanadheen jira jechuudha. Qilleensa na jibbisiisee jira jechuudha. Anaa xiqqaa luka maal jechuu keetii. Abbaatu waan ta'e jedhaanii sanaan jechaa jira. Abbaa koo beenu achi saree koo beenu koo buchullaa. Isa mul'unaan jedhu jedha. Ila viidiyoon isin jedha. Viidiyootti garagalee jedha. Huccuu koo. Beenu beenu biiftuu kee faana tapha. Been biiftuu kee faana tapha. Kunoo haala kanaan shafaafanadhee qilleensa na jibbisiisee shafaafana. Udduun gadi bahe baaba. Dhugaa waaqa udduun gadi bahe. Udduun gadi bahe kaasare. Miidiyaatti gadi bahee kaa buchoo. Asuma kunoo wal jeeqnee wal rabbashna. Biiftuun koo immoo naa geessee buna danfistee innaa na dhukkube kunoo waxii waxii buna danfistii. Uffata miiccitii mana keessa siifachi mi'a kakkaastii baabbaa qabdii. Kana jechuudha faayidaan dubaraa baay'ee reefuu mi'a ishee arge jechuudha. Na xiqqoo na dhukkube. Waaqayyo jira garuu. Qilleensa siruma na jibbisiise jechuudha. Mataa kootti shaffanadhee kuffiyyaa keewwadhe waan meeqa mataatti xaxadhee jira. Kana sababbiin ani kana ta'eef jechuudha. Barana waan tokko isinitti himeen ture jechuudha. Icciitii tokko isinitti himadheen ture jechuudha. Maa wanti isin dhoske isin jiru. Akka babbadhee bifa wajjin maaloo. Wanti ani isinitti himeeyyuu akkan ulfa ta'ee baabbaadhaan boodatti ulfa akkan ta'e isinitti himaan tureyyuu jechuudha. Ulfa akkan ta'e isiniif himaan tureyyuu. Leensaan ulfa ani ulfa jettee turtee sagootee maanni maarra geesseettanii koomentii keessan argeen ture jechuudha. Ulfa ta'uu ulfuman tureyyuu. Biifoo horiin seene shonkoraa bubbutaa jirti biifoo. Maaloo karra maan cufiini karri maa banaa ta'a qoy. Dafi maaloo biifoo dullaa fuudhi. Abukaadoo tokko achi caccabsiteetti bakka. Yaa Waaqayyo margaattee maraattee. Innaa kana daawwattoota kiyya ta'ee shonkoraa koo abukaadoo yaa taakiltii koo. Leensaan ulfaa maal gootettanii koomentii barreessitanii warreen na gaafattaniif ulfan tureeyyeeni sooba miti ulfa ta'uu ulfuman tureeyyuu garuu wanta hin taanetu ta'e jechuudha. Anis of eeggannoo hin goone barum si'a lammaffaadha jechuudha wanti kun kan raawwate jechuudha. Si'a lammaffaadha ulfan tureeyyuu garuu hin bade jechuudha. Maalirraan kan ka'e yoo ta'e gudaatirraan kan ka'e xiqqoo hojii nan hojjedha. Baay'ee dadhabbii nan qaba jechuudha. Hojii mana keessaa baay'ee tokko nan hojjedha. Kana kanan isiniin jechuu barbaada. Soba miti dhuguma ture wantichi garuu maa gochuun hin danda'amu fedha waaqaan alatti deemuunis hin ta'u. Fedha waaqaati wanti hundumtu jechuudha. Wanti ta'u hundumtu fedha waaqayyooti bakka. Wanti waaqayyo hin beekne tokko hin jiru. Wanti ta'u hundumtuu isaanii kan uumamus isaanii kan fudhatamus isaanii kan badus isaanii kan tolus isaanii bakka nuti gargaarsa isaatiin alatti wanti goonu tokko illee hin jiru jechuudha. Inni tanaa beektu. Poppoo irra kaa'i poppoo isaa fuudhiti. Meera poppoo isaa. Poppoo gubbaa godhi kun minxaafa gubbaa godhiti. Luka isaatti qorra. Marrabii tokko isaan godhe. Sooftiin dhumeera mana kana. Innaa kana daawwattoota kiyya. Baay'ee tokko fuulli illee natti dhidhiitee jira jechuudha. Maal ta'e? Poppoo arginaan bu'aa? Ati garagalchi qabiifoo. Ba'uufi didee waan ta'e mucaa kun dhukkubasas. Inni dhukkubasas. Anaan saree ko. Baaba saree buchoo. Kana daawwattoota kiyyaa. Itti kenna harka isaatti. Kana isiniin jechuu barbaada. Laayikii naa tuqaa laayikii tuqaa daawwattoota kiyyaa. Viidiyoo kanuma waraaba'ee tanan dhufe yoon bades hin tolu etanii mul'achuu maaf dhufe jechuudha. Kanas isinitti himachuudhaaf dhufe jechuudha. Xiqqoo baay'ee na dhukkube jechuudha baay'ee tokko. Waan jira gaamaati waan jira waaqayyo jira. Irraa buusi beektu. Irraa buusi. Irraa buusi. Luka odduu isaa mura wanti. Fidi bakka bi. Fidi. Kootu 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 gooftaa. Kootu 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 achi. Maali natti kootu kootu soree si ilaala. Poppoo achi keenyas. Hin tuqinna jala hin tuqinna beektu tunnette ilaalta. Akkanatti kootu achi kootu asi asiin kootu tuqinni. Kootu asiin asiin kootu. Mama. Mami. Ila shurraabii keddoo. Kositti nu buusa. Kootu. Kositti nu Gaafsi nama gaafna dhukkubu otoo daa'imni kana caannacuu baate natti tola. Jechuun bakka of dhukkubsachiista moo? Eshi kabaka eshi. Eshi bakka dhiisi dhiisi. Daawwattoota kiyyaa qullaa finnaamin qaba abbaa koo. Qullaa finnaamin ishii saree qullaa kee finnaamin. Karaa cuftettaa beeku. Bakka surree biraa fidiif ka'iitiin deemna. Ma gochuun qabu kanatti jiraadheenna qamalee maanaan godhare. Daawwattoota kiyyaa, kana keessa jirra, kanarra jirra jechuudha. Like naa tuqaa, share godhaa, amma dandeessan na bukkee dhaabbaa, na gargaara. Waaqayyo isin haa eebbisu, eebbifama, galatooma hundi keessan. Nagaatti turaa, oolmaa gaarii isiniif haa ta'u. Viidiyoo biraatiin hanga deebinee walitti dhufnutti nagaatti turaa isiniin jechuu barbaada. Oolmaa gaarii.